Mammiruu minnoo minnoon beeku. Diddanii diddanii mammiruu. Maaloo hojii kee hojjedheera. Maal ta'uu keeti? Maaloo rabbi. Anumti bataskaanuma dhaqxamoo achumatti maaluma barattee siin jedha. Waanuma achitti barte natti. Ofeet bataska dubbii dubbiin mee dubbii fida. Fala natti fidaa jirta laal dubbii dubbii guddaatti natti dhufaa jira. Dhugaan siin jedha miti. Sagalee Waaqayyoon dhaga'a malee. Hambiraa maaliin dhaga'a? Egaa- Barumsan dhaga'a. Waa hedduun irraa baradha. Maal yeroo hundaa sitti himaa maaf siin galu? Barumsa naa baratta. Afaan abbaa keetii kamiin naa baratta haadha kee. Waan biraa barte kan achitti fiigduuf. Dhugaa rabbi waa tokko na shakki. Dhugaa rabbi jedhi maqaa keessa. Aniifati umurii amma kanaa ennaa jiraannu maal akkamitti wal shakkina? Maaloo. Har'a si shakke deddeemsa keetu miilla ittiin deddeemtu kun natti hin tolle deebisii deebi'ii gali. Ani hin deebi'u nan deema. Gola kanaa nan baay'innaani kanaanan bakka lamatti ilaala haadha kee harkaan biliksii godhaa beekadhu mana kanaa hin baay'innaan akkan gadi sin dhiisne beekadhu. Eeyyee gadi na dhiiseennaan laal abbaan koo bade gaa akkana tanatu bada. Amma nan yaa warra abbaa caalaa ga'ee deebi'utti nan baay'innaan haadhatee harkaa hin biliksi godha of eeggadhu. Hin baati mee otoo otoo nan amma waan tokko jedhee baatee deemuun ishiin oolti jibbaa ishiidhaa haa baduuti. Inuman ishii eeggadhaa tiire. Deemee ishoo rabbi galannaa gahu. Eeyyee hin hafu nan du'e. Isa galgalaa sinuman deemee baradha. Sababaan addaa filadha malee inni silaa nan dhiisu. Kottu deebiin jibbaa keetii haa baduuti. Nan bade. Nan bade. Utaaltee mana mana jibbaa keetii haa baduuti. Kottu deebiin siin jedhaa kottu deebiin. Ahaa. Addana naa deddeebitaa giif. Mammiru. Mammiru. Ani minna munnoo kee hin beeku fiduu niitii koo. Hidda koo fiduu niitii koo. Ani naa baasi. Mammiru. Mammiru. Ani minna munnoo kee hin beeku gadi naa baasi siin jedhu. Akkanatti bade ilmi nama. Egaa mammiru ani kana booddee itti hin beeku. Mammiru isinitti mi'an. Nan beektan jechuudha laa. Ani karaatti nama meeqaa meeqan gogombisee dhufe mammiru. Nagaani silaafis afaan kiyyeessatti dhaga'u maal akka maadhaan itti himan. Mammiruu minnoo minnoon beeku. Diddanii diddanii mammiru. Ilaa ani mana haraqeetitti haadha ishii meeqaa meeqan gogombise mammiru ani. Maqaa isinitti hime ani. Mammiru laa amma dheengadda mana daadhiisittuu laa nama meeqaa meeqa haadha ishii caccabsee tanan idaa isaatu hin kaffalle mammiru baasiniitii koo. Gurbayyoo maal taate? Maal taate gurbaa? Heban Afachu. mammiru Maaltu uumame? Maali maaltu akkanatti isin kaachisee asiin siriin ga'e jedhu? bade mammiru Eh? afaan keenya hin dandeessu mammiru hin danda'u mammiru. Ayyaa ijoollee koo. Wanti hundumtuu akka durii isinitti fakkaateemi. Hambara Eh. namaa inni. Isin keessaa hin beeka. Eh, Mana lubummaatiin eebbifamee kunoo isin bira dhufeen jira isin tajaajiluudhaaf. Heban Eh? Akka duriin seentaniiti minna minnoo waan akkasii naan jechaa turte. Ani jechuun illee kiyya mammiru amma tajaajila ishiin kan barachaa jirtu amma haasoftan kana afaanuma keenya kanaani. Een afaanuma keenyaani. Kunoo haati manaa kee kun asitti an deddeebitu. Eh? Hafuura Waaqayyoo waan fudhattu afaanuma keenya kanaan. Kanuma waan ta'eef asitti deddeebitii nu bira deddeebitii. Yoo meeqa illee biyaan abbaa manaa kee kana fidi yoon jedheen lakki abbaa koo inni na biran ga'u na biran dhufuu tole naan hin jedhuu naan jecha abbaat. Nan Kanaaf. badee. Een. Nan bade shugguxiito. Nan bade. Akkanaayi. Een. Kanarra darbee immoo hooggansa, luboota, barsiisota meef meeqaaf meeqa qopheeffannee jirra. Ahaa. Nuyi nan hooggaman, an nutti aanan, an nuuf jedhan, aadaa keenya afaan keenyaan dhagaan. Waldaa duuka buutotaa achitti afaan kanaan barsiisuu qeeqee deemaniit waan hundaa'u barsiisuu kan jedhan kanaa edaamamiru. Eeyyee. Isini Eeyyeen. nan bade shugguxiiti. Shugguxiite. Maal duraanii natti himtu giiftiiti. Ani na diddee bar kana yooman beeke yooman beeke. Akkana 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 akkana. Yaa Rabbi galata kee. Akkanumatti na dhagaye xumura keenya bareessa. Ila Ati cinaa amma jirta. akki goonu na dhaggeeffadhu. Oko. Tajaajila akkanaa ganda ganda keenya keessatti deemne babal'achuu qaba torban torbaniin afaan keenyaan baranne akka gaariitti nuti sila sagalee Waaqayyoo dhagahuu waan qabnuufi ani abbaa birriin biran deema. Ati immoo haadha gammachuu bira dhaqiiti lallabi kanuma nuu himi. Dhuguma moo? Nagaatti amanaa raqee kana booddee dhaloota kaanatu nagaatti manaa raqee. Ishoo. Ishoo. Ishoo ishoo. Nuu jiraadha. Nuu jiraadha. Eeyyee. Waaqayyo kadhaa keenya nuu dhaga'e. Ammas akkanumatti mirgarra nu oolchu. Amiin, Inni amiin, nuuf haa tolu. Amiin. Inni nuuf haa dhaga'u. Amiin. Akkasumatti nu haa babal'isu. Ishoo ishoo. Anis nan deema haadha baacaatti nima kana. Gosh, gosh, Gammachuu kana. Kana kan barbaachisu laala. Hafuurri Waaqayyoo bakka bakkatti yoo ga'u kana kan barbaachisu. Bu'aan fayyisaa addunyaa kana kana kaa bakka naan ga'u. Ayyaa ijoollee kana. Akkattan isaan isaan irratti gammade har'a kanaan jedhamuu miti. Nummoo qabna luboota adda addaa kan hoogganan kan keenya kan ta'an aantummaa isaanii nuuf nutti agarsiisan kan isaanii kan hin taane. Ayyaa ijoollee kana akkamitti nama gammachiisa. Jedhaa fayyaa naa ta'a ijoollee.